akkasumas ogeessota fayyaa oomishaa kan ture ta'uu fi ammallee itti fufuun ilmaan Oromoo roorroon uffee sabaaf of wareeguuf baate simate leenjisuuf qophii akka ta'e dubbataniiru. Sirna ho'aa fi hawwataa ta'een kan geggeeffame eebbi marsaa xumura imala gara Finfinnee kun bakka hawaasni ballaa argametti bifa ho'aa ta'een raawwatee jira. Guutuu qophii eebba kanaa sagantaa biroon qabannee isiniif dhiyaanna. Seenaa Oromoo keessatti gufuufa ta'e gadaa 18 duratti hanga har'aatti waan isaan malle waan guddina isaa waliin hin deemne akka sabaatti gaanfa Afrikaa keessatti ulfaataaf kabajamaa seenaa ganna 200 ol ulfaataa qabuu fi uummata naannoo kanaatiif iyyuu wabii ta'aa ture sin gadaa 18 jechuun ganna 144 isa san cufa dhabee har'a biyya dhablee ta'e hambaaf ergamee hambiti qotachiif ta'e akka namaatti osoo hin taane akka beelladaatti hamba gabbaraa ture jechuudha. Biyya isaa dhabee kabajaan fulfina isaa san dhabee kabajaan fulfina isaa san maaliif dhabee akkuma duratti isiniin jedhe humna hoo qabaatte kabajaa qabda yoo humna hin qabaatiin kabajaan qabda namaa gadi taate. Addunyaa irra jiru tana keessatti iyyuu warri akka barbaadanitti waan fedhan godhaa jiran humna waraanaa qabaniif kana godhaa jiran sanaan alatti hin jiru tokkollee osoo diinagdee illee jabaa taate yoo humna waraanaa hin qabaate jabinni addunyaa kanarratti agarsiiftu gonkumaa hin jiru waa'uma reaalitii lafa jiru kaa argaa jirru kana warrumti har'a addunyaa kanarratti jaboo jedhaniyyuu humna waraanaa qaba humna waraanaatiif siyaasaan jabaa ta'uudhaa jiru. Mooraan leenjii waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa. Qeerroo diddaa fi roorroo adamsa mootummaa dadhabuudhaan qawwee kaasuu filatan fuulduraaf ofitti fuunee leenjisnee hojii qabsoo fuuldura keenya jiruuf qopheessuudhaaf qophii keenya xumurannee jirraa kanas asumas beesuudha.